ካሜራ ይዞ መጥቷል። ካሜራ ሙሉ ከቤት ስትወጪ ምናምን ሁሉንም ነገር ይዞ መጥቷል። ካሁኑ ልንገርሽ፣ ጥፋትሽን አምነሽ ገባሽ? ጥፋትሽን አምነሽ አንቺ ጋር ያሉትን የሰውየውን ልብስ ታምጣ አቃጥላለሁ ብሏል። ዝም ብለሽ አዳምጪ። ታቃጥል ብሏል። ሁለተኛ አንቺ የሰጠሽው ሰው ነይ በዚህ ጋር ግቢ፣ እሱ ጋር ይቆም። እዚህ ነይ ወይኔ ያጠገብ እሱ ጋር ቁጭ በይ እሱ ጋር መሬት ላይ። እኔ አሁን እናቷ መሞቷንም ልጇ ሞቷል ብዬ ዋሽቻለሁ ሰውየው። ገባሽ? እኔ ስላልኩ አይሞቱም። ከአንቺ የሚጠበቀው እሱ ይቅርታ ትጠይቀኝ። እኔ ቀላል ከፊልሽን ያውቋል። ሰውየው ለአንቺ ክፉ አይደለም። ክፉ ነው። እኔ የምጠይቅሽም ክፉ አይደለም። ኢቭን ምግብ እንኳን ቤት ውስጥ ከደበራት ብዬ ከውጭ ነው ማዝላት። ፓርታይም ስራ፣ ትርፍ ስራ ቁጭ እንዳትል እያልኩ አሰራታለሁ። እንደ ቤተሰብ እንደ ፋሚሊ ነው። ውሸት ነው? እውነት ነው አይደለ? አንቺ ነሽ ሰውየውን የበደልሽው። ሰውየው ክፉ ቢሆን አዳምጪ። ሰውየው ክፉ ቢሆን አንቺን የመጉዳት 100% አልኩሽ፣ ገደል የመክተት መብት አለ። ክፉሽ አይደለም ሰውየው። ለእኔ ያልነገርሽኝ ግን ብዙ ነገር እሱ ነግሮኛል። አዳምጪ። ደውለለት እኮ እሷ ወስዳ ያለችው ምንድን ነው? የእሱ ልብስ አንቺ ጋር አለ። አዳምጪ። ለምን አዳምጪ። የእሱ ልብስ አንቺ ጋር አለ። ጫማ አለ፣ ከንዶር አለ። አሁን ቆይ ልደውልለትና ይምጣስ። ቆይ አንዴ ለምን አዳምጪ። አንቺ አሁን ሲመጣ ባባ እኔ ይቅርታ ከአንቺ የሚጠበቀው ይሄ እንደዚህ መጣ። ምንም እላፊ እንዳትነጋገሪ። ልጅሽን ካየሽ 1 ወር ከ15 ቀን ሆኖሻል። ገጠር ነው፣ መብራት የለም። አውርቻችሁ አላውቅም ነው የምትይው። እንደዛ ብየዋለሁ። መሞታችሁንም አታውቅም ብየዋለሁ። ኦኬ السلام عليكم. ما شاء الله. اهلين يا لبنى، كيف هاد؟ انا استنى برا. ما شفتها؟ ما شفتها. ها؟ هاي ماريدا يعني تقول ماريدا بجاني راسي يعني. يا ربي obbolotako wanti akkanaa kun nurraa isin bareedu namarraa isin bareedu. Nuti kan biyyaa baaneef hojjetannee humna keenyan argachuuf malee mana isaanitti gallee waan isaanii hannee zarafnee manaa ba'uuf miti. Sijammar mana isaanii mana keessaa jalqabee hanga alaa hanga ati bakka deemtu hundatti kaameraan daqqanamee jira. Urufa karaa bulookirra kaameraa jira. Gizee ammaa keessattuu amma sirritti arabdoonni sanaxxalanii jiru. Mana sanii baatee bakka ati deemtuu fi bakka ati seentu hundaayyuu kaameraan daqqanamee jira. Mana madaamiti kana fudhadheen bada jettee kan karoorsite ni salphatta malee jalan baatu yeroo ammaa. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu fayyaa nagaa kooti. Eegaa yaa obboloota koo dhuguma isiniin jedhaan waan manaa baaneef osoo dagachuu baanne, waan manaa baaneef osoo irraanfachuu baane kaayyoo keenya fuulduratti ilaalaa osoo adeemne baay'ee gaariidha natti fakkaata. Amma obboleettiin keenya akkuma nu argitanii akkuma viidiyoo jalqabarratti dhaggeeffattan warroonni afaan Amaaraan beekne isiniif ni hiika. Obboleettiin keenya kun kaddaaminnatii mana namaa seente. Garuu maal goote mana sanitti jarris ishiidhaa badaa miti. Akka maatii akka faamilii ishiititti waan ishiin barbaadde hundumaa ni kennuufi. Hojii mana sanii keessaa yoo fixatteeyyuu hojii dabalataa akka maallaqa dabalataa argattu hojii dabalataa seesisanii hojjechiisu jechuudha. Argitanii maallaqa dabalataa argamsiisuuf. Inna akka faamiliiti namichi faa sirritti wajjin gaariidha jetteertu akkuma dhageessan. Garuu ishiin maal gooteree madaamin mana sini namatti gatte. Amma fakkeenyaaf ana madaamin tiyya mana ishii qulfii ishii waa hunda ishii narratti gatteerti jechuudha. Akkasuma kaa madaamin intala kanaa mana ishii qulfii ishii waa hunda ishiitu intala kanarratti dhiiste. Yeroo kana madaamin ishii hojii qabdi hojii deemti jechuudha. Mana nooltu maal gootere ishiin madaaminaa hojii deemtu eegdeti uffata jaarsa madaami uffata abbaa manaa madaami mee dhaggeeffadha uffata namichaa kan duran doona fiin paantiin doona fiin kaalsiin doona fiin kan mataatti godhatan doona fiin kan dura jechuun kun toobii jechuudha. Kan dura jechuun toobiidha isa inni doona fiin caamman doona fiin kafana namichaa shaanxatti guurrattee wullig jettee baatee deemte jechuudha. Yeroo baatee deemtu kana kaameraan bakka ishiin geesse bakka ishiin dhatte qax godhee qabe. Dhaggeeffadha kaameraan qabee amma kun iddoo kana jirti jechuudha. Waan oliif fudhatu lafti gadi liqimsu waan taatu wallaalti jechuudha asitti dhufte. Inna
amma namichi dhufeera jechuudha. Namichi amma uffata kiyyaa naaf haa kennitu nan guba jedhee jira jechuudha. Innaan namitti ishiin bira dhaqxituni amma maal jetteen namichaan innaa haatiif abbaan ishii jalaa dhukkubsatanii obboleechis daa'imti ishiitis jalaa dhukkubsatee kanaaf osoo hin beekini uffata kanas rifaatu keessa guurtee baate minaamina jechuun jecha sobaa namichatti dubbatte jechuudha. Nuti maaliif manaa baane maaf maqaa keenya of balleechina maaliif ijoolleen saraatanyaan Itoophiyaawii hattuudha maaliif of hin jechisiifnu maaliif maqaa akkanaa of balleechisiisna dhugaa rabbii kaayyoo manaa baaneef maa wallaal ijoolleen isinitti nima ijoolleen gola madaa miti yeroo ammaa baddan asuma faamiliyaan hojjedhu mana haadha namichaan hojjedhu kana bira sarraatanyaan Bangaalii turte ishii waggaa lamaan ishii fixachuu fi ji'a 3 qofa tafe ji'a 3 tana hanqistee maal goote ni baddee jechuudha. Yeroo baddu kana ishumaa baddeetoo manaa gadi ba'eetuma deemu oggasuma ishii baddee argan kaameraan baname jechuudha. Dhugaa wanni magaalaa kana keessa oduun ba'iin qabamte jechuudha. Qabamtee mana hidhaatti darbatamtee maal jettee madaamin warqii kiyya warqii mormaa warqii harkaa warqii gurraa kan riyaala 10,000 bite hunda nazaraftee baate jetteen. Innaa kan ishii baase sunillee wajjin qabame dhugaa amma waggaa 2 mana hidhaatti darbatanii maaliif wanni akkanaas ni jira. Gizee baatanii baanee hin baanan jedhan waan namaa baasu sijjammara jechuudha. Manni kontiraata bar alamiidha. Kontiraata hojjechuu jechuun alamii keessa jiraachuu jechuudha. Hojiin sitti haa guddatu maallaqni haa xiqqaatu malee faayidaa guddaa argatta jechuudha. Obsitee gaafa hojjette qallaba koon jettu uffata koon jettu kaaniin jettu maallaqa kee yoo maaragaan qabatte ati waggaa 2 keessattuu of jijjiiruu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf yaa obboloota koo dhugaan sinitti maani wanni akkanaa wanti fokkataan kuni nama salphisa. Yoo ba'ullee barbaadan waan isaanii hin fuudhinaa neeraa takka jechuudha. Wanti isaanii sin hin barbaachisu wanta isaaniitii miti keechanuyyuu sin hin barbaachisu yoo mana madaa miti ba'uu fedhii qabaatan kotonni sin fuutanii mana sanii baatan uumaa siniif hin godhu. Siniif galee kan nama barbaachisu paaspoortii mataa keechanii argitan akkasumas immoo iqaama nama hojjechiisan tana yoo argitan immoo ba'uun immoo yeroo ammaa kanatti mana madaa miti ba'uu jechuun tokkoffaa iddoo ijaazaa gaafa dhaqxe rakkoon garaagaraa namarra ga'a. Achittuu nyaanni hin argamu. Yeroo ammaa dalagaan hin jiru. Saawudii kana fa'a ijoollee Saawudii kanatti baduu yaaddan dhugaan sinitti hima dalagaan takka hin jiru. Dalagaan hin jiru. Dalagaan badee jira. Mana kontiraatatii baatanii rakkoon hin taane sinirra ga'a. Yoo danda'amaa ta'e ogguma hojiin illee sinitti baay'ate maallaqa keechaan qabadhaati waggaa 2 keechaan xumuraati gara biyya keechanii galaa malee mana madaa miti ba'uuf hin yaadina. Dhugaa ba'uun bu'aa hin qabu waa takka miidhaa malee bu'aa hin qabu jechuudha. Ijoollee ala hojjettanii kan fayyadamte hin argine kan miidhamte malee dhimamtaan mana yaalaa dhaquu hin dandeessanii duutaan reeffi keechaan biyyatti galuu hin danda'u. Hojjettanii mana madaamititti mindaa malee ba'uu dandeessu. Madaamiin mindaa sin dhoggattee sababbii iqaamaa hin qabne sin doorsistee sin hin qabsiisa jettee sin sodaachiftee ba'uu dandeechu. Waa baay'ee jira jechuudha. Kanaaf waraqata malee biyya ormaa keessa taa'uu jechuun iqaamaa malee biyya ormaa keessa taa'uu jechuunis rakkoodha. Akkasumas immoo gola ormaa keessaa waan namaa hatu waan namaa fuudhu kan harka keechan qoxxobadhaadha. Kuni gaariin dhufu. Biyya guddatte keessatti badaadha. Namoota harkaan deemu seerri biyya Arabaa maal jedha? Gizee tokko hidhi jedha. Gizee 2 itti himi jedha. Gizee 3 harkarraa muri jedha. Aga gizee 3 bichaadha jechuudha. Gizee 3ffaa harki kee sirraa muramaa jechuudha. Siniif galeemi kanaafi wanti akkanaa kun gaariin dhufu nuti kan biyyaa baaneef waan namaa hatuuf waan namaa fudhachuuf yookaan immoo wanjala garaagaraa hojjechuuf osoo hin taane hojjetannee humna keenya jaraa raabsinee deebinee maallaqa isaan irraa argachuuf malee isaan hatuuf isaan zarafuuf isaan balleessuuf miti jechuudha. Kaayyoon nuti manaa baane kaayyoon nuti manaa baane kaayyoon keenya hojiidha dalagachuudha dalagannee nama ta'uudha. Kanaafuu viidiyoon kun barumsa siniif ta'a jedhee tanan siniif fide jechuudha. Siniif galee barumsa siniif ta'a. Wanti kun wanti fokkataan kun nurraa hin bareedu. Nuti kaayyoo manaan dubaasisan qofa ilaaluu qabna. Fuuldura keenya ilaaluu qabna. Sijjammara kafana dhiiraa maaliin gootii hatti? Kafanumti dhiiraa maalumaaf godhaaf sanuu fuudhee jettiin qaanuftu. Mee inni uffatti moo namaa kenniti moo
mee kafanuma dhiiraa kana hin gurguratti moo maalumaan gochuuf kafana dhiiraa hatti dhugaa waaqa kanuma madaamiti sodoo hatte haa ta'u inna kan namichaa hattee baate jechuudha. Ajaa'iba kun immoo gizee tokko maaluma dhageenya akkasisin hin jedha viidiyoo kiyyaammaa akkasumarraa nan guulaba turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa sinin jedha. Hanga viidiyoo biraatti walitti turtii gaarii siniif haa ta'u mana kana laayik sheer sabiskiraayib gochuudhaan nu jabeessaa sinin jechuu jaaladha. Ciao, bye bye.